Kitaaba jaalalaa hin fixan barreeysaniiti, waraana biyya teenyaa kan baane dheeysaniiti. Dhoysaniis dirre teeysiin dandeeyan dhoysaniiti, nama jalaa mul'atti osoo fakkeeysaniiti. Keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti, keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti. Obaasuu wayya ooyruu kallattiin geeysaniiti, wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya, warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya. Arra wal arkachiise milkeeyse Rabbiin keenya, abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya, warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya. Arra wal arkachiise milkeeyse Rabbiin keenya, abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Guyyaan har'aa gammachuudha gammadaa namuuti, mabruuki alfa mabruuk jenna yaa misirrooti. Mabruuk abdii fi misraan baga jaarrattan bulti, baay'lamni eegaa turtan arra guutamte murtiin. Gammadaa guyyaan har'aa kun guyyaa keeysaniiti, duraan wal yaadaa turtan halaala teeysaniiti. Arraba namte qulfii mahabbaa teeysaniiti, dhufne nutis dabaalaa gammachuu teeysaniiti. Jabeeysuu qabdan faaruu tarabbii keeysaniiti, yoosan milkooytan galmaa hawwitan geeysaniiti. Jabeeysuu qabdan faaruu tarabbii keeysaniiti, yoosan milkooytan galmaa hawwitan geeysaniiti. Yeroo tilmaamnu teenye fuuni kun jannatumaa, bultii diin irra wanni caaltu hin jirtu niimaan. Gammachuudhaan jiraattaa galgalaa fi ganama, rahaa jiruuf jireenya namni hin fuudhin maal hima. Way waan isiin nu goote ahiyaa singilummaa, way waan isiin nu goote ahiyaa singilummaa. Wayyaa jiruu kophaadha madda rakkoo fiyyummaa, akka misirroo arraa warri qabdan jeynummaa. Ol ka'aaf itti fuudhaa jalaa bahaa kophummaa, kunoo abdii fi misraa laalladhaa mee fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Mabruuk abdii fi misraan jaarrattan bultii gaarii, dhiiftan jiruu kophaadha cuftan hulaa hiraarii. Wajjiin umrii dheeradhaa nuuf jiraadhaa fil khayrii, jidduu teeysan lamaanii dhabamuun qabdu mariin. Akka tasaa jidduu teeysan yoo dhufellee aarri, akka tasaa jidduu teeysan yoo dhufellee aarri, ifumaa wal araarsaa ta'aa fixadhaa mariin. Wajjin ta'aadhaa mariin bareeffadhaa jireenya, jabaadhaa wal jabeeysaa yaa misirroota keenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya, warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya. Arra wal arkachiise milkeeyse Rabbiin keenya, abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Akka fakkii makiinaa imaltu daandii dheeraa, ati isaaf raddaatiidha inni siif shufeera. Fayyadamaa mee carraan keessan lachuu dhufeera, fittin baninaa galmee kophaa Rabbiin cufeera. Wal hammadhaa jiraadhaa kophaa rafuun hafeera, wal hammadhaa jiraadhaa kophaa rafuun hafeera. Qalbii isaa boojihadhu fedhii isaa guuti seeraan, ija qaarseesi gubbaan akkan barbaanne beera. Ta biraan arku innuu yoo san ijaa baqeera, yoo barbaade sin dhiifnu oggaa san biiti seera. Umrii nuuf dheeradhaame jiraadhaa wajji waaraa, diiniif duniyaa milkaawaa mul'adhaa akka gaaraa. Umrii nuuf dheeradhaame jiraadhaa wajji waaraa, diiniif duniyaa milkaawaa mul'adhaa akka gaaraa. Kitaaba jaalalaa hin fixan barreeysaniiti, waraana biyya teenyaa kan baane dheeysaniiti. Dhoysanii dirre teeysiin dandeeyan dhoysaniiti. Nama jalaa mul'atti osoo fakkeeysaniiti. Keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti. Keeysan ta'an galaanaa duraan fimmeeysaniiti. Obaasuu wayya ooyruu kallattiin geeysaniiti. Wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti. Wal jaalannaa wal fuudhuudha sodaa dhiisaniiti. Halaalii wal hammachuu haraama dheeysaniiti. Maaf qalbii warra raaftan halaala teeysaniiti. Akkas ja'an shamarran komii dhiheeysaniiti. Kan zabanaa dhiironni dubbii jabeeysaniiti. Janaajjanaadhaan bakkan beeyne nu geeysaniiti. Lafan nu dhiisan onnee teenya madeeysaniiti. Siifiin maraadha jechuun dhugaa fakkeeysaniiti. Nuti dhugaan maraanne isaan nu dheeysaniiti. Narraa fudhaa kun yaada jaalallee teeysaniiti. Biraan nu gayuu qabdaa ja'an jabeeysaniiti. Isin yaa singiloota na laaltan teeysaniiti. Maaliif mataa jabaattan osoo dhageeysaniiti? Baallamachuun hin taatu achi fageeysaniiti. Deebisuu qabdan gaafii jarri dhiheeysaniiti. Lafatti yoo lakkiftan osoo dhageeysaniiti. Nukleera qalbiidhaatiin isin daareeysaniiti. Isin balleeysaniiti isin dhorkan nageenya. Baga gammaddan jennaa yaa misirroota keenya. Nuurul Hayaat yaa teessoo burqaa diin burqisiisu. Qaroo barsiisee diiniin dhaloota nuuf qaroomsu. Kan aadaarraa duroomsee sunnaa nabii dagaagsu. Seera bultii jireenyaa hundaa'uu kan barsiisu. Ustaaz Tirmizii yaa goota diin rabbii misoomsu. Ustaaz Tirmizii yaa goota diin rabbii misoomsu. Ulfaadhuu nuuf wayyoomii jazaa kee jechin ibsu. Gammachuun tun du'aayii tee ta'uun shakkisiisu. Abdiif misraa misirroo warra hawwii dhugoomsu. Lamaanuu siif ilmaanii wajji siif haa tursiisu. Urjiiwwan Nuurul Hayaat hundaa'uu haa milkeessu. Itti haa fuftu milkiin fuusisuu feerumsiisu. Urjiiwwan Nuurul Hayaat hundaa'uu haa milkeessu. Itti haa fuftu milkiin fuusisuu feerumsiisu. Akka nuuf gammachiisu kadhanna rabbii keenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Urjiiwwan Nuurul Hayaat xiqqaaf guddaan hundinii gammachuu misirrootaatiin baga gammaddanii. Keessumaahu amiirran qooda cimaa qabdanii Sumayyaa fi Samiiraa Meemunaanii sundinii khidmaa diiniif laffaadhaa turtaniif qabdanii. Abshiruu jazaa keessan rabbirraa hin dhabdanii. Abbaa manaa bareedaa kan wajjin gammaddanii siniifaa kennu wajjin karabbi abbaddanii. Wajji isin haa dhiisuu warri manaa qabdanii eenuufaa gammadanii milkeessi rabbii keenya isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya. Arra wal arkachiise milkeesse rabbiin keenya. Abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Gaa'ila gammachuudha kan misirroota keenya warra duraa wal yaadaa turan namuu fageenya. Arra wal arkachiise milkeesse rabbiin keenya. Abdiif misraa misirroo taate biyyaaf fakkeenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya. Isiniif haa bareechuu jiruudhaa fi jireenya.